Waldaan hojii gamtaa bu'uuraa qusannaa fi liqeetoo xirriitti dhaabbata tola ooltummaa Itiyoo xirriitti hundeessuun hojii eegalchiise. Yeroo gabaabaa keessatti tajaajila qulqullina qabu hawaasaaf kennuun sadarkaa federaalatti galmaa'ee eeyyama kan argate waldaan hojii gamtaa bu'uuraa qusannaa fi liqeetoo xirriitti hojiilee tola ooltummaa bal'inaan hojjechuuf dhaabbata tola ooltummaa Itiyoo xirriitti hundeessee waajjira isaa muummeetti eebbisiisuun ifatti hojii eegalchiise. Sagantichaa haasaa baniinsatiin kan saaqan walitti qabaa boordii dhaabbata tola ooltummaa Itiyoo xirriitti akkasumas hundeessaa fi hojii raawwachiisaa waldaa hojii gamtaa bu'uuraa qusannaa fi liqeetoo xirriitti kan ta'an obbo Ndaashaw Taganyii yoo ta'an miseensonni boordii waldichaa fi keessummoonni kabajaa eebbichaaf affeerraman argamanii jiru. የተከበሩ አቶ እዝራ ወልደሰንበት የኢትዮ ጥሪት ቁጠባና ብድር ኃላፊነቱ የተወሰነ የህብረት ስራ ማህበር ቦርድ ሰብሳቢ Obbo Ndaashaw Taganyii haasaa isaanii keessatti guyyichi guyyaa eebba dhaabbata tola ooltummaa qofa osoo hin taane guyyaa waltaanee onnee guutuun hojiilee galaa sammuu keenyaaf galaasan hojjechuutti eegalluudha jedhan. Obbo Ndaashaw Taganyii dhaabbanni tola ooltummaa Itiyoo xirriitti meeshaa guddaa itti fayyadamnee gargaartotaaf haala mijeessuun gargaaramtootaaf da'ootaan dargaggoota araadawwan garaagaraatiif saaxilamanii daandiirra jiran karaatti deebisuun boqonnaa jireenyaa haaraa eegalchiisu walumaa galatti kan hojiilee namoomaa sammuu keenyaaf gammachuu lubbuu keenyaaf ammoo boqonnaa kennan ittiin hojjennuudha jedhan. በጎጂ ሱስ ተይዘው በየመንገዱ ላይ ላሉት ወጣቶቻችን የማገገሚያ ማዕከል በመስራት አስተምረን ምርታማና ወጣቱን ራሱ በጎ ፈቃደኛ ዜጋ የምናደርግበት ለነፍሳችን ስንቅ የሚሆነንን በጎ ስራ በጋራ ሆነን ከልባችን በስፋት ለመስራት ቃል የምንገባበት ታሪካዊ ዕለት ነው። dhaabbanni tola ooltummaa kun piroojeektoota waldaan hojii gamtaa bu'uuraa qusannaa fi liqeetoo xirriitti eegalchiisuuf karoora qabatee hojiitti jiru keessaa isa tokkodha kan jedhan obbo Ndaashaw Taganyii qaamolee akka dhaabbatichi seera qabeessummaa argatee eebba kanaaf qaqqabuuf hojjetan galateeffachuun namoota akkasumas dhaabbilee biyya keessa fi biyya alaa jiraniif waamicha hojiilee namoomaa sammuu keenyaaf gammachuu lubbuu keenyaaf ammoo boqonnaa kennu waliin taanee yaa hojjennu dabarsan. ይህን በጎ ሐሳብ በመደገፍ ከመነሻው እስከ መጨረሻው ጊዜያችሁን ሰጣችሁ ህጋዊ ሰውነት እስኪሰጠው ድረስ በመከታተል ለዛሬ ዕለት ምርቃት ያበቃችሁ ሁሉ ድርጅቱን በመወከል የላቀ ምስጋናዬን አቀርባለሁ። በዚህ መጋጣሚ እዚህ የምትገኙ በጎ ፈቃደኞችና ሌሎች በአገር ውስጥና ከሀገር ውጪ ያላችሁ ደጋግ ልብ ያላችሁ ዜጎች ሁሉ በቻልነው ነገር ሁሉ እንተጋገዝ እንረዳዳ የሚል ጥሪዬን አስተላልፋለሁ። Saganticha irratti kan argaman walitti qabaa boordii waldaa hojii gamtaa bu'uuraa qusannaa fi liqeetoo xirriitti kan ta'an obbo Izraa Waldasanbat gama isaaniitiin qaamolee hundeeffama dhaabbatichaatiif halkanii guyyaa hojjechaa turan galateeffachuun ergaa baga gammaddanii dabarfatan. ይሄ የተመሰረተበት ትልቁ መነሻ የኢትዮ ጥሪት ቁጠባና ብድር ሰራተኞች እንዲሁም ኃላፊዎች የናንተ ራዕዩን የመቀበል አቅም ነው። ለዚህ ምስጋና ይገባችኋል ሁላችሁም ማለት ነው። Hojiileen tola ooltummaa bu'aa maallaqaan bakka hin buune tola ooltotaaf kenna kan jedhan itti gaafatamaan humna namaa waldaa hojii gamtaa bu'uuraa qusannaa fi liqeetoo xirriitti kan ta'an Dr. Yawaalashee Dammaqaa haala waliigala dhaabbatichaa fi karoora gara fuulduraa dhaabbatichi qabatee hundeeffame dhiyeessan. በጎ አድራጎት ምንድነው የሚለው በጎ አድራጊነት ጽንሰ ሐሳቡ ከማህበራዊ ስራ ፈጠራ የሚባል ሶሻል ኢንተርፕሬነርሺፕ ማለት የሰው ልጅ ለምሳሌ አቅም ከሌለው ምን ይሁን አንድ ሰው ለምሳሌ ፓራስታሞል 10 ብር ወይ 50 ብር መግዛት የማይችል ከሆነ ይሙት ወይ የሚል ፍልስፍና ነው። ትሪፕል ቦቶም ላይን ብለው ነው የሚያነሱት ነጮቹና አንድ ሰው አቅም ከሌለው ምንድነው የሚሆነው? ከዛ ጽንሰ ሐሳብ ስንነሳ በጎነት የገንዘብ ትርፍን አንጠብቅም። ነን ፕሮፊት ሲባል ራሱ ትክክል አለ። ነን ፕሮፊት አይደለም፣ ፕሮፊት አለው። ፕሮፊቱ ግን በገንዘብ አይደለም። የመንፈስ እርካታ እናገኛለን። Dr. Yawaalashee hojjettoonni fi geggeessitoonni waldaa hojii gamtaa bu'uuraa qusannaa fi liqeetoo xirriitti osoo dhaabbata kana hin hundeessin dura fedhii isaaniitiin ji'a ji'aan mindaa isaanii irraa kutaa hojiilee tola ooltummaa hedduu hojjetaa akka turan ragaa waliin dhiyeessan. Dr. Yawaalashee dhiyeessii isaanii keessatti qaamoleen kamuu gumaacha huccuurraa kaasee hanga gumaacha maallaqaa fi beekumsaatti taasisuun nu waliin hojjechuu danda'a jedhan. Dabalataan hirmaattonni sagantichaa hundeeffamuu dhaabbata kanaa ajaa'ibsiifachaa waan barbaachisu kamiinuu sin waliin
jirra jechuun yaada isaanii kennatan. Saganticha irratti kan argaman itti aanaa walitti qabaa boordii waldaa hojii gamtaa qusannaa fi liqii Itiyoo xirriit kan ta'an obbo Geetuu Taayyee dhaadannoo ani kan koo qofa miti jedhu onnee isaanii akka biti kaasuun dhaabbatichi namoota baay'ee qaqqabee da'oo akka ta'uu fi qabu beeksisni hojjetamuu fi qaba jedhan. Obbo Malkee Balaay gama isaaniitiin abjuu dhaabbata kanaa dhugoomsuuf hundi keenya galii walitti qabuun da'oo namoota hedduu ta'uu qabna jechuun hanga dhumaatti dhaabbata kana waliin ta'uun ni hojjenna jechuun waadaa galan. Hundeessitoota fi miseensota waldaa hojii gamtaa bu'uuraa qusannaa fi liqii Itiyoo xirriit kan ta'an obbo Tolasaa Turaa fi obbo Tarruu Alamuu hundeeffamuu dhaabbatichaatti hedduu gammaduu dubbachuun yeroo kamuu dhaabbaticha waliin akka ta'an waadaa galan. Keessummaa kabajaa fi hirmaata sagantichaa kan ta'an Daayirektarri mana barumsa fedhii addaa yaadannoo artistaa Haacaaluu Hundeessaa sadarkaa tokkoffaa Barsiisaa Haayiluu Lammeessaa deeggarsa hundeessitoonni dhaabbatichaa osoo dhaabbatichi hundaa'uun seera qabeessa hin ta'in duras mana barumsichaatiif taasisaatii turaniif galata galchuun gara fuulduraattis dhaabbanni amma hundeeffame kun bal'inaan hojjechuu akka danda'u shakkii tokkoon qabu jedhan. ኃይሉ እባላለሁ የአርቲስት ሃጫሉ ሁንዴሳ መታሰቢያ ልዩ ፍላጎት ትምህርት ቤት ርዕሰ መምህር ነኝ። ወደዚህ በጎ አድራጎት ራሱ ሳትመጡ አንድ እርምጃ ከኔ ትምህርት ቤት ጀምራችኋል። Marratti obbo Ndaashoo Tagany hirmaattota sagantichaa galateeffachuun saganticha xumuran.